Assalamu alaikum warahmatullah. Iddoon argitan kun Shaashmannee ganna duwwaa afurii magaalattii Boonoo jedhamtu san bira jechuudha kan Gulliitii. Isa biraan teelee dheeraa kanneen argitanii isa bira akkuma ol tartaniini as keessatti kan lafa kaaree 500tu jira. Kaartaa fudhachuudhaa fi waraqaan mana murtii irraa dhumatee jira jechuudha. Dhaaltummaadhaanis yoo fudhattanii kaartaa pilaanii namuma fudhate jechuudha. Bikka kaartaa pilaaniidha waraqaa mana murtiitu jira. Kaartaa isaanii akka ta'e qabiyyaan isaanii akka ta'e jechuudha. Lafti rog-sadee irra jira. Manni sun abbaa biraati? Akkam akkam re? Kana dhiisaa waan manaatii miti waan lafaatii ka qaaqaaru. Wal keessa sesseeneeti jechuun. Mana asii kun lafti asiin akkana jira jechuudha. Minimum tunuyyuu kare 250 taati. Wal keessa iskaadara manaatitu wal keessa seeneera. Kun asii waalaikum salaam wa rahmatullah. Jirtanii noora hora. Akkam jirta? Nagaami. Fayyaa jirtanii? Jajjabaattanii. Akka wal keessa sesseenteetti achi muramee gurgurameera. Lafattiin tunillee qara duratteen isiisantu achi waan cabdee irraa gurguramteet. Tun asiin akkana haftee jechuudha. Yaa lafti akkuma arguurra jiru kana irratti mana ofafoo jiru kana hin diiganii. Illi asii achi ol fixanii kanii mataa akka illii godhanii ijaarsa yoo ijaaran bal'ina kana qe'eedhaaf dhiifatanii masgida Abubakrii bira jechuudha. Barbaachisaa taanaan kaartaa fudhachuunis hin danda'ama. Anatu isinii fuudha. Ragaan mana murtii waan jiruuf waan kana sanii nama ajamsiisu tokko hin qabu. Biqiltuus hin qaba. Iddoon iddoo bizineesaati. Ammaaf manni kanumatu irra jira. Kanaafi tanatu irra jira. Kanarraa buqqisanii hin balleessanii. Wanni isin laaluu qabdan lafa. Lafti kun saarbisii asirraa kaasanii qarii kanarra suuqa godhanii haga hundaasa ol deemnaan balbala 11 hin qabata ol qajeele. Mana balbala 11 hin qabataa fuulaan garan as deebisanii gara karaa. Kun ammoo bal'ina qe'ee namaa ta'a. Lafti baay'ee gaariidha. Karaa kanaa ol aanne ammoo karaa abbaa soddomaati ispaaltiidha jechuudha. Ispaaltii gara fuuldura karoorfameeru irraa eetiin meetira 30 fagaata. Ashiin ammoo ispaaltii guddaa karaa hawaasaa geessu Masjiida Salaamii irraa meetira 300 haga 400 fagaata. Iddoon iddoo baay'ee murteessaadha. Akkuma arguurra jirtanitti kan nama kennaati. Anaanillee wal ollaa jirta mana kaazeeroo aratti kanaan. Anaani bilookima tokkicha keessa jirra. Masgiida tokkicha salaanna. Kiinu manni olaanu sun kiyya jechuudha. Asiin akkana jira jechuudha. Kan olaanu sun bakki namni jiru sun Haaji Aloo Buttaa alima guddaan illee mana isaaniiti. Waliigala maal isin himare? Gatiin meeqa? 1,200,000 jechuudha. Saniinuyyuu rakasa. Haa ta'u mucaan fayyaalessaa irraa isin haga taate irraa waan jaarsummaa isinii dubbanna itti dhiyaadha.